Hello, jirtu hordoftoonni kokeeftiyo akkam jirtu bakka jirtanitti nageenyi keenya isin akka qabu jecha har'a introduction to management kan jedhu barattoota management, business management akkasumas business administration dhaaf koorsii qabannee dhufnee jirra. Har'a boqonnaa tokkoffaa fundamental of management kan jedhu introduction isaa seensa isaa kan ilaallu taachuudha. Horoonni channel keenyaaf haaraa ta'an channel keenya subscribe gochuun miseensa yoo taatan fayyadamaa taatu jechuudha. Kanaaf introduction part isa management inni function of management kan jedhaman maal faadha, characteristics and the features of management kan jedhaman maal faadha kan jedhu, management science or art kan jedhu kan ilaallu ta'a, professional of management kan jedhu sirriitti kan ilaallu ta'a jechuudha. So, when you come to the introduction part, here an organization possesses human as a human resource as a plant, equipment, land and money. Akkuma beekamu dhaabbani tokko dhaabbata jedhamuudhaaf humna namaa yookaan immoo nama qaba. Akkasumas kanneen namaan ala ta'an dhaabbanni tokko buildingii garaagaraa qaba, equipment qaba, land akkasumas maallaqa hojii tokko itti hojjetu qaba jechuudha. Kanaaf an organization can possess both human as well as non-human resource jechuu dandeenya jechuudha. That can put together in the service for specific goal. Maaliif kaayyoon dhaabbanni tokko itti dhaabbatuu fi galmaan gahuudhaaf akkasumas humna namaa fi wantoota humna namaan ala ta'an resursii garaagaraa kanneen akka lafaa, kanneen akka maashinii, kanneen akka industrii garaagaraa, biildingii gamoo garaagaraa qaba jechuudha. Isaan kana bakka tokkotti qindeessuudhaan galma gaheessa dhaabbata tokkoof hojjeta jechuudha dhaabbanni tokko. So, as we know, resources are limited. So that it is better to manage effectively and efficiently to satisfy unlimited need. Akkuma beekamu resoursiin yookaan wantoonni resource jennuun kunniin qabeenya addunyaa kunniin limitedidha jechuun dhumuu danda'a jechuudha. Haa ta'u malee garuu isuma limited ta'e kana fayyadamnee human need is unlimited jenna. Fedhiin namaa daangeffamaa miti. Resoursiin nuti qabnu garuu daangeffamaadha. Kanaaf fedhii daangeffamaa hin taane kana resource daangeffamaa ta'een satisfy gochuudhaaf resource keenya betterly manage gochuu danda'u qabna jechuudha. Effectively and efficiently manage yoo goone resource kana unlimited human want kan ta'e kana satisfy gochuu dandeenya jechuudha. Therefore, management is needed whenever people work together in an organization. Managementiin bakka kamiyyuu namoonni lamaa fi sanaa ol hojii tokko irratti hirmaatanii kan argaman yoo ta'e jidduu sana managementiin jira jechuudha. Dirqama managementiin ni barbaachisaa jechuudha. Therefore, hiikaa isatti gaafa deemnu there is no clear or single a comprehensive and a universally accepted definition for management. Managementiidhaaf hiikaan sirriin, hiikaan tokko, hiikaan waltawaan, hiikaan addunyaa irratti itti walii galu tokko kennuu hin dandeenyu. Maaliif jennaani management is a vast subject. Managementiin koorsii bal'aadha. It is impossible to put all essential features of management in a single definition. Akkatti salphifnee bakka tokkotti jecha tokkoon managementii ibsuun hin dandeenyu. Maaliif managementiin baay'ee bal'aadha. Konseptiin isaa garmalee bal'aa sila ta'eef. Inni biraa management is concerned with human being who are behaviorally unpredictable. Akkuma beekamu namni amalli isaa guutumaan guututti kana jennee predict gochuu hin dandeenyu, tilmaamuu hin dandeenyu. Namni amalli isaa garaagara, amalli isaa hin beekamu, qo'atamee bira hin gahamu. Kanaaf management are concern of human being yoo jenne namni immoo amalli isaa predictable hin ta'u taananii definition tokko kennuun hin danda'amu jechuudha. Inni biraa does many area of application. Managementiin area of coverage isaa baay'ee bal'aadha. Fakkeenyaaf in the profit organization managementiin fayyadamna. Non profit organization inis akkasumas NGO'n garaagara managementiin fayyadamna. Private, government, social and business organization hundi isaaniitu karaa adda addaatiin managementii ni fayyadamu. Kanaaf managementii sababoota kanaatiin hiikaa tokko single universally accepted akkasumas comprehensive ta'e tokko kennuun hin danda'amu jechuudha. Therefore,
management is the process of achieving goals and the objective effectively and efficiently through using of human or people jechuu dandeenya jechuudha. Rather than gara conceptual definition itti gaafa deemnu management is the process of achieving goal and objective effectively and efficiently through and with people jedha. Namaan fayyadamne dhaabbanni tokko galmiinsa objectiviinsa achieve akka ta'u taasifna jechuudha. Achieve gaafa ta'u immoo effectively and efficiently achieve akka ta'u taasisuu danda'a jechuudha. Therefore management is again the process of designing and maintaining an environment in which an individual work together to accomplish selected aim effectively and efficiently. Saayintistoonni garaagaraa manaajimentiidhaaf hiikaa garaagaraa kennan jechuudha. Fakkeenyaaf saayintistoonni lamaan kun Kontos and Weerich saayintistoonni jedhama. Maal jedhu management is a process of designing jedha. Akkasumas maintaining an environment in which an individual work together. Namoonni lamaa fi sanaa ol waliin ta'anii hojjetu. Hojiin isaan hojjetan sun immoo galma gahiinsa dhaabbata sanaadhaaf kan taasifamu yoo ta'e manaajmentiin dizaayinii akkasumas environmentii hojii sana itti hojjetan sana maintain gochuu keessatti gahee guddaa taphataa jedhanii hiikuu jechuudha isaan kun. Kanaaf namoota lamaa fi sanaa ol ta'an galma gahiinsa dhaabbata tokkoof gaafa hojjetan dizaayinii fi environmentii isaan keessatti hojjetan sana maintain gochuun yookaan isaaniif akka tolu taasisuun manaajmentii jedhama jedhanii hiikuu jechuudha saayintistoonni lamaan kun. Karaa biraatiin immoo Peter Drucker kan jennu the father of modern management kan jedhamu kuni Peter Drucker maal jedhee hiika management is an organ of society specifically charged with making resource productive jedha. Management jechuun organ of society specifically maal godha resource jiru productive akka ta'u kan taasisudha jedha. So with a limited resource unlimited human need akka deebisuuf managementiin baay'ee barbaachisaadha. Concept jedhu dabarsa jechuudha Peter Drucker. Again Mary Parker Follett kan jedhamu maal jedha management is an art of getting things done through people effectively and efficiently. Artiidha jedha inni kun immoo management jechuun artiidha jechuudha. Artiidha. Artiin kunis namoonni yookaan immoo objektiiviin dhaabbata tokko kan kaayyoon dhaabbata tokko namaan akka achieve ta'u yookaan immoo galmaan akka ga'u taasisuudha jedhee hiikaa jechuudha. Amma jechuun lamaan effectiveness and efficiency gaafa jennu effectiveness jechuun is the way produce a desired result. Resultiin barbaadamu maa inni? Dhaabbanni keenya maaliif hundeeffame? Maal barbaanna nuti? Yes. Isa sana effectiveness jenna jechuudha. Effectiveness jechuun the desired result or the desired product or outcomes. So producing that desired result is known as effectiveness. Efficiency gaafa jennu immoo is being capable of achieving a desired result with the minimum use of resource, time and effort. Yes. Desired result yookaan desired output sana argachuudhaaf akkuma reefu dubbanne resource nuti qabnu limited jenneera. Resource sana minimum resource ta'e sana fayyadamne with specific time and specific effort wanta desired result jennu sana fiduun sun immoo maal jedhama? Efficiency jedhama jechuudha. Gahumsa jechuudha. So gahumsa jechuun wanta dhaabbanni sun barbaadu objectivi inni barbaadu sana with a minimum resource achieve gochuufi jechuudha. The other thing, management is a distinct process consisting of activity of planning, organizing, actuating, controlling, performed to determine the accomplished stated objective with the use of human being and other resource and theory and Franklin. Sannan kunin immoo the 5 managerial what called jobs kan jennuun sanniin kan hojjetanidha jechuudha. Kan ibsanidha jechuudha isaan kun starting from planning, organizing, controlling, leading isaan sana jennuun san yeroo jalqabaatiif kan explain godheedha what called Franklin and theory kanneen jedhaman jechuudha. So karaa kanaatiin managementii hiikuu ni dandeenya jechuudha. Therefore there is no single and universally accepted definition of management gaafa jennu managementiin scope isaa bal'aa sila ta'ee fi karaa adda addaatiin hiikamuu waan danda'uuf jechuudha. The other thing significance of management maa inni barbaachisummaan isaa barbaachisummaan managementii maa inni. So managementiin barbaachisummaan isaa
baay'eedha. Kana keessaa encourage initiative yaa initiativeota garagaraa encourage gochuu, motivate gochuu, innovationiin akka jiraatu taasisuu, yes innovation encouragement, akkasumas facilitate growth and expansion, yes guddinaa fi babal'ina dhaabbata tokko facilitate gochuu keessatti gahee guddaa ni taphatu. Akkasumas improve life of the workers, yes improve life of the workers, hojjettoota dhaabbata sana keessatti hojjetan haala jireenya isaanii improve gochuu, jijjiiruu, fooyyessuu keessatti managementiin gahee guddaa taphata. Akkasumas improve corporate image, dhaabbata tokko beekamtii isaa, image isaa, maqaa inni qabu sana improve gochuu keessatti managementiin baay'ee murteessaadha. The best manager, the best leader dhaabbanni tokko yoo qabaate image isaa guddaa ta'a jechuudha bakka itti jiru sana irratti. Kan biraa immoo hojjettoonni sunni hojii isaanii seeraan akka hojjetan motivate gochuu keessatti ammas managementiin gahee guddaa taphata jechuudha. Therefore management can also be motivate unemployees. Yeah, unemployees. The other thing, improve relationship. Hariiroo namoonni yookaan hojjettoonni dhaabbata sana keessatti qaban cimsuu, guddisuu keessatti gahee guddaa taphata managementiin. Inni biraa haftee akkasumas hojii gadhiisuu yookaan hojjettoonni hojii sana gadhiisanii deemuu isaanii turnover absenteeism kan jedhamu reduce gochuuf managementiin baay'ee barbaachisaadha. Significance of management, this the other one is this one. The other thing, encourage teamwork. Yes, waliin hojjechuu, gurmiidhaan hojjechuu keessatti encouragement hojjettootaaf kennu keessatti gahee guddaa taphata. Akkasumas optimum use of limited resource jirtu sana optimize godhanii effectively and efficiently fayyadamuudhaaf managementiin baay'ee barbaachisaadha. Wastagein garagaraa akka hin jiraanne hir'isuu keessatti gahee guddaa taphata jechuudha managementiin. Inni biraa immoo increase efficiency and effectiveness, akkuma reefu dubbanne efficiency increase gochuu, effectiveness increase gochuu keessatti managementiin gahee guddaa taphata jechuudha. So when you come to the overview of managerial function are activities that the manager are supposed to perform as a result of the position held in a given organization. So managerial function gaafa jennu managerii dhaabbata tokko aangoo isaa kenname fayyadamee wantoota inni raawwachuu danda'u jechuudha gabaabumatti. So a manager is any person who performs a function of management for the accomplishment of predetermined organizational goal. Yeah. So manager gaafa jennu nama jechuudha. A person who performs the function of management. Maaliif jennaan to accomplish the predetermined goal. Kaayyoo ganama dhaabbanni sun itti ka'eef, kaayyoo hundeeffama dhaabbata sana. Maybe service industry ta'uu danda'a, producer industry, manufacturing industry, whatever the industry, garuu predetermined goal sana achieve akka godhu kan taasisu manager sana jechuudha. The other one, regardless of the type of the firm, all manager have certain basic function. Amma dhaabbata kamiyyuu keessatti haa ta'u, seektara kamuu haa ta'u, managerii dhaabbata kamuu hojiiwwan inni qabu keessaa inni jalqaba planningidha jechuudha. Planning, organizing, staffing, leading and controlling kanneen jedhaman the 5 managerial function jedhamu jechuudha. So the 5 managerial function includes yes, planning, organizing, staffing, leading and controlling jennee bakka shanitti qoqqooduu dandeenya jechuudha. So here this is the diagrammatic representation of managerial function. So managerial function can be either planning or organizing or staffing, again directing or leading jechuu dandeenya yookaan immoo controlling jennee bakka shanitti akkatti qoqqoodne ilaaluu ni dandeenya. Tokkoon isaanii gara fuulduratti bal'ifnee kan ilaallu ta'a. So they become widely accepted function of management everywhere. Yaa bakka kamittuu isaan shanan kunniin almost accepted managerial function or the 5 managerial function yoo jennee bakka kamittuu fudhatama warroota qabanidha. The scope and the nature of this function vary from management level to another and from firm to firm dha. Dhaabbata irraa garaagarummaa qabaachuu danda'a. Akkasumas level of management, top level of management, middle level, lower level management jennee bakka sadiitti qooduu dandeenya. Kanaaf level of management wajjin garaagarummaa qabaachuu danda'u malee garuu managerii dhaabbata kamiyyuu whether low haa ta'u higher haa ta'u the 5 managerial function kanneen perform gochuu keessatti gahee guddaa taphata jechuudha. Therefore
the 5 managerial function kanneen jedhaman kana tartiiban dagachuu hin qabdani jechuudha. So planning gaafa jennu maal jechuu keenya tokkoon isaan ilaaluudhaaf. So planning is a process of determining objective and selecting the future course of action or an event jechuudha. So planning gaafa jennu gara fuulduraa karoorsuudha gabaabumatti. Kanaaf the process of determining objective in keenya maa inni akkasumas future course of action in keenya wanti gara fuulduraatti hojjennu objective kana meet gochuuf achieve gochuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhu iddoo itti karoorsinuudha jechuudha planning jechuudha. So planning bridge the gap from where we are to where we want to go. Argite planning kun akka riqichatti nu gargaara. Riqicha eenyu jidduudha eessa jirra eessa deemu barbaanna kan jedhu kan deebisuudha jechuudha. Kanaaf namni planning goone jechuun karaa biraatiin nama fail gochuudhaaf plaanii baasee jechuudha. Asirratti if you fail to plan you plan to fail jedha. Planning goonu taananii kufuudhaaf plaanii baasaa jirra jechuudha karaa biraatiin. Therefore planning is very important and the first managerial function which determine the success or the failure of a given organization jechuu dandeenya. Dhaabbanni tokko kufuu yookaan immoo successful ta'uu yookaan kufaatii keessa galuun kan hundaa'u planning ability of the top management or strategic management jedhanii jechuudha. So it is deciding in advance what to do, how to do, why to do, where to do and by whom to do. Yes, maal hojjannaa, yoom hojjannaa, maaliif hojjannaa, akkamitti hojjannaa fi eenyuudhaan hojjannaa kan jedhu kan sirriitti nutti himudha jechuudha. Inni biraa organizing kan jedhudha. Organizing is an arrangement of organization resources like people's technology, finance in order to achieve organizational goal. Jechuudha organizing gaafa jennu resource jiru qindeessuu jechuudha. Resource jiru qindeessine galma gahinsa dhaabbata sanaaf kan hojjennu yoo ta'e that is organizing jennaan jechuudha. It involves a decision about a division of work. Qoqqoodamni hojii jira jechuudha. Hojii share goone qonna departmentiidhaan keenya. Yes, allocation of authority isaanii hangam. Reporting relationship isaanii maal fakkaata kan jedhu allocate goone. Akkasumas allocation of responsibility dha. Yes, itti gaafatamummaa kennuu qabna. Akkasumas coordination of tasks kanaaf isaan kana irratti murtoo kennuu keessatti gahee guddaa taphata jechuudha organizing jechuudha. Inni sadaffaan staffing dha. So staffing is all about placing the right person at the right position jechuudha. Egaa hojiin kamiyyuu yeroo ammaa kan hojjetamu actually teknooloojiin garaagaraa jiraachuu danda'a, roobootiin garaagaraa jiraachuu danda'a, artificial intelligencein garaagaraa jiraachuu danda'a. Garuu isaanis osoo jiraataniyyuu humni namaa baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf hojii hojjennu kamuu keessatti humni namaa nu barbaachisa taananii humna namaa sana immoo staff gochuu danda'uu qabna. Staff gaafa goonu garuu the right person at the right position ta'uu baannaan hojiin sirnaan hin hojjetamu yookaan galmi nuti deemnu fi yookaan hojiin hojjennu suni galmi gahinsi isaa fakkisiisaa ta'a jechuudha. So staffing is simply the process of placing the right person at the right position jechuudha. Dandeessu jechuudha gabaabsitanii. So it is an activity where people are recruited, selected, trained and developed for the successful accomplishment of the goal. Kanaaf recruit goona jechuudha. Recruit gochuu jechuun namoota hojii keenyaaf kan nuti wanta nuti akka nu hojjetamu barbaannuuf dandeettii qaban calalle yookaan barbaanna jechuudha recruit jechuudha. Yes, sana booda select goona. CV isaaniitiin ta'uu danda'a, experience isaaniitiin ta'uu danda'a, dandeettii barnoota isaaniitiin, skill, experience, knowledge isaan qabaniin ta'uu danda'a. Select goona. Select erga goone booda akkasumaan gara hojiitti hin galchinu trainingii kennin as known as training or trained. So finally more develop goone for successful accomplishment of the goal akka hojjetan taasifna jechuudha. So it is a continuous and a vital function of management which involves filling and keeping filled position in a given organizational structure. Dhaabbanni tokko organizational structure qaba. Organizational structure sana the right person at the right position guutuudhaaf maal fayyadamna? Staffing technique fayyadamna jechuudha. Inni afuraffaan leading or directing kan jennuudha. It is a function of guiding and supervising the activity of the subordinates jechuudha. Guiding and
supervising akkuma fakkiirra argaa jirtanii this one is a leader or manager who can lead what the follower jechuudha. So yeroo sana garuu activity one isaanii supervision nuti kenninu guidance nuti isaaniif kenninu galma gahinsa dhaabbata keenyaadhaaf baay'ee murteessaadha jechuudha. So it involves directing, influencing, motivating employees to perform an essential tasks. Direct gochuu ta'uu danda'a, influence gochuu ta'uu danda'a, akkasumas motivate gochuu ta'uu danda'a jechuudha. The other thing, leading encompasses 3 essential elements: motivation, leadership, and what we call communication. Leadership or leading essential element kanneen jennu sadeen kana motivation jira, leadership jira, akkasumas communication yookaan waliin dubbiin jira jechuudha. Inni itti aanu controlling isa jennuun sana. So controlling is measuring and correcting activities. It measures performance against goals or planning jechuudha. Yes, planning qabna, goolii dhaabbanni sun qabatee itti ka'e qabna. Isa sana achieve ta'uu dhabuu isaa, correct ta'uu dhabuu isaa measure kan itti goonuu fi corrective action barbaachisu jiraate kan itti fudhannu controlling function irratti jechuudha. So kana gochuudhaaf garuu dura standardii qabaachuu qabna. So we have to set standard. Then standard sanarra kaanii result dhufe sana measure goona. Performance sana erga measure goone goona compare goona with standard kaanii sana wajjin compare goona. So deviation isaa guddaa kan ta'u yoo ta'e correction action fudhanna jechuudha. Kanaaf to take a correction action, first you have to measure the performance based on the given standard and compare the performance with the given standard ta'uu danda'u qaba jechuudha. So in the level of management kanneen jennu we have generally 3 level of management qabna. Top level, middle level and first line management kanneen jennu jira jechuudha. So top level at executive level or a vice president or president level ta'uu danda'a. Top level gaafa jennu, middle level gaafa jennu immoo maybe department managers ta'uu danda'a, division manager or plant manager ta'uu danda'a. First line management gaafa jennu immoo like foreman, supervisor, office managers and so on jennee ilaaluu dandeenya. So top level gaafa jennu making overall control akkuma beekamu top level irratti warroonni jiran overall organizational control namoota taasisanidha. Establishing a broad objective and a strategy and dealing with external parties like government or other sector ta'uu danda'a. So isa wajjin external party wajjin deal warroota gochuu danda'anidha jechuudha. Top level management warroonni jedhaman. So isaanan kunniin warroota aangoo guddaa dhaabbata sana keessatti qabanidha. Inni lammaffaan middle level management warroota jedhaman isaan akka bridgeetti gargaaru. Top fi low level managementiin akka wal quunnaman yookaan akka riqichatti kan gargaaran reporting relationship sana akka facilitate ta'u warroota taasisanidha. They are translating long term into middle term plans and manage the work of the first line manager. Yeah, most of the middle level manager can be used for managing the work of the first line manager. Low level management ida. So plan day-to-day activities and assign operating employees to specific tasks. Now, guyyaa hojiilee hojjetaman irratti plan gochuudhaaf assign operating employee gochuu keessatti gahee guddaa warreen taphatan low level management warroota jedhamanidha. Isaanis sending reports and sentiment or settlements to supervisors, manage the work of non-managerial employees. Kanaaf day-to-day activity isaanii reporting, settlements to superior or middle level management itti warroonni ergan isaan low level management warroota jedhamanidha jechuudha. So what is managerial skills? So managerial skill are the ability of an individual in a managerial position to fulfill managerial activity. Skill gaafa jennu dandeettii jechuudha. Kanaaf dandeettiin managerii tokko dhaabbata tokko galma akka ga'u kaayyoon isaa galma akka ga'u skilliin inni qabu that is managerial skill jennaan jechuudha. Types of skill gaafa jennu actually technical skill jira. Human skill or interpersonal skill kan jedhamu jira, akkasumas conceptual skill warroonni jedhaman jira. So managerial skill can be either technical, human skill or interpersonal or
conceptual skill jenne qoqqooduu ni dandeenya. Technical gaafa jennu the ability to use specific knowledge, technique, resources in performing work. Kanaaf technical gaafa jennu specific ability jechuudha. Maybe specific knowledge of technique, resource, performing work ta'uu danda'a. Inni sun technical skill jennaan. So it is a knowledge in the proficiency in activities involving methods, process, and the procedure. This involves working with tools and the specific machine. Fakkeenyaaf dandeettii maashinii tokkodhaaf namni qabu training fudhatee ta'uu danda'a. Kaasan dura meeshaa sanaan hojjetee ta'uu danda'a. Meetodii tokkoof dandeettiin yookaan proficiency inni qabu. That is known as technical skill jennaan. So these skills are more important in first line managers. More of first line manager irratti skilling kun baay'ee garmalee nu barbaachisa jechuudha. Human skill gaafa jennu it involves the ability to work with other people by both individually as well as in groups jechuudha. Human skill dandeettii namoota wajjin hojjechuu qabaachuu jechuudha. Human skill gaafa jennu. It is also used to also the ability to resolve conflict. Conflicting garagara jira. Beektan conflict is inevitable jenneera. Hamma waan hambisuu hin dandeenyedha dhaabbata tokko keessatti conflicting jira jechuudha karaa adda addaatiin. Kanaaf conflictii sana resolve gochuudhaaf human skill nuti qabnu baay'ee murteessaadha jechuudha. Baay'ee murteessaadha. So generally human skill is the skill to motivate akkasumas to create enthusiasm or happiness in the mind of the followers jechuudha. Isaan gammachiisuu, motivate gochuu, kakaasuu dandeettiin akkasii that is known as human skill jennaan. So these skills are important in all level of management. By the way, human skill kun top level, middle level or lower level or first line jennee qoqqooduu kennuu dandeenyu. Maaliif dandeettiin kun bakka kamittuu ni barbaachisa sila ta'e jechuudha. Therefore, human skill is very important in all managerial area jechuudha dandeenya. Inni biraa conceptual skill dha. Conceptual skill gaafa jennu the mental ability to analyze complex situation jechuudha. Yes, yaada garmalee complex ta'e tokko analyze gochuu dandeettiin qabnu sun maal jedhama? Conceptual skill jedhama jechuudha. So to conceptualize requires imagination, a broad knowledge and a mental capacity to conceive abstract idea. Yes, abstract idea karaan itti hubannu, karaan itti ilaallu conceptual skill cimaa qabaachuudha. Imagination guddaa qabaachuu qabna, broad knowledge qabaachuu qaba, mental capacity to conceive abstract idea. Inni kun that is known as conceptual skill isa jennu san jechuudha. So conceptual skill are important to top level management. More of hundaaf ni barbaachisaa garuu gaafa compare goon top level management conceptual skill kana qabaachuu qaba jechuudha. Especially problem solving, abstract thinking, brainstorming, creativity, innovation. Isaannen kanneen hin qabu taanaan top level manager jechuun dandeenyu jechuudha. So this is very important. So top level, middle level, and lower level management gaafa conceptual skill for top level management it is very important. Human skill gaafa middle level management gaafa technical gaafa jennu that is lower level management jechuudha. So karaa adda addaatiin skilloonni kunniin ni barbaachisu ergaa jedhu dabarsuu barbaade jechuudha. Inni biraa managerial role keessa, so managerial role wanni jedhu jira. Managerial role maybe interpersonal role, information role, decision role ta'uu danda'a. Sanan dura garuu maal jechuudha role or managerial role jechuun maal jechuudha gaafa jettan role is a set of behaviors associated with a particular job. Yes, role gaafa jennu set of behavior associated with a particular job. So manager perform 10 different but closely related roles and that categorized into 3 broad group jala. Generally, manager perform 10 different but closely related role kudhan yookaan baay'een isaanii garuu kanneen wal fakkaatan kanaaf roolii kanneen bakka tokkotti bakka marji gochuudhaan bakka sadiitti qoodan interpersonal roles, information role fi decision role jedhanii jechuudha. Decision role. So interpersonal skill asin duras ilaalleerra namoota wajjin hariiroo nuti qabnu jechuudha. Fakkeenyaaf inni kun bakka garagaraatti qoodama. Fakkeenyaaf figurehead role, leadership role and leadership role jennee bakka sadiitti qooduu dandeenya. Fakkeenyaaf figurehead role gaafa jennu manager who are required to perform duty of ceremonial or symbolic in nature. It is the most basic and the simplest of all managerial role. Figurehead role gaafa jennu
seremooniyaal garagaraa irratti duutiiwwan kanneen ba'u akka simboliik nama ta'e jechuudha. Namoota dhaabbata sana bakka bu'ee dhaabbata sana dura dhaabbatu jechuun figurehead role jennaani. Leadership kan jennu immoo the one that have managers who are responsible for directing and coordinating activities of subordinate in order to accomplish objective. So fakkeenya motivating, communicating inni kun the leadership role dha jechuudha. Leadership role. Manager role gaafa jennu the manager coordinate and support people who can affect the organization success. Coordination, support akkasumas namoota hojii achi keessatti hojjetan support gochuu maaliif effectin isaanii dhaabbata sana success of the organization irratti dhiibbaa qabaachuu danda'u jechuudha. Kanaaf isa sanaaf jecha maal gochuu danda'u qabna? We have to coordinate the support the people who can affect organizational success kan jedhu qabachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Barbaachisaadha. Kanaaf libra information role kan jennu information role gaafa jennu monitoring role, disseminator role fi spokesperson role jennu immoo bakka sanitti qooduu dandeenya isuma sana. Information role gaafa jennu fakkeenyaaf monitoring role receive a wide variety of information as a nerve centers of internal and external information of the organization. Information hedduu walitti sassaabachuu walitti qabaachuu information sun internally yookaan externally dhufuu danda'a. Isa sana walitti qabatanii itti fayyadamuun that is known as monitoring role jedhama. Disseminator role gaafa jennu immoo transmit information received from outsiders or from the employees to the members of the organization. Information jiru sana immoo gara qooda yookaan stakeholder for the organization warra jedhamaniif dabarsinee kennuun baay'ee barbaachisaadha. Spokesperson role gaafa jennu immoo transmit information to outsiders on an organizational plan, policies and action. Disseminator role fi spokesperson role gaafa jennu faallaadha. Disseminator role gaafa jennu within the organization jedha. Spokesperson role gaafa jennu immoo outside the organization jechuudha. So more of it can be used for what? Organizational image isa jennu sanaaf nu fayyada jechuudha. Sadaffaan decision role kan jennudha. Decision role kan jedhu irraa jalqabnee yeroo biraa kan ilaallu ta'a. Video keenya irratti gaaffii yoo qabaattan comment section jalatti naa kaaya. Warri channel keenya subscribe gochuudhaan bayaa akkasumas video kana barattoota yuunivarsiitii biraa tiifni fayyada jettanii yoo yaaddan share gochuu hin dagatinaa jenna. Paartii lammaffaa decision role kan jedhu irraa jalqabnee kan ilaallu ta'a. Har'aaf garuu nagatti.